waayifaa kana bitaa waayifaa kana sin eebbifna waayifaa kana bitaa. Dhaggeeffadhaa hundi keessan viidiyoo kana dabarsinaa. Dheengadda Raajii Abdii fi hojjetaa wangeelaa Kabaajeen kan barreeffate Warquu kan jedhan Abdii ganaa lallabna biyyaan baanu warra nu jibbantu biyyaa baa malee warra jedhan ani baaseen maxxansee ture jechuudha. Yaadattu yoo taate dhaqaa viidiyoo ko jala gadi galaati ilaala. Gaafa maxxansu feesbuukii irras gaafa kaa'u feesbuukii jala dhuftanii jarreen kun maallaqa nun gaafatan wangeela bichaa nu barsiisu warri jettan harragaa qacam ta'an jechuudha. Ragaa qabatamaan hojjenna yoomiyyuu jechuudha jechuudha. Maallaqa kadhatu kunoo ragaa qabatamaan viidiyoo isaa kanaa laaltu hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa waan isaan jedhan waayifaa binnee galuu qabna waayifaa bittuu qabdu jedhanii gaafa isaan shamarran gaafatan kana dhaggeeffadhaa. Kadhannaa isaa ija qaba waan ta'eef argitanii xollaanii kanarraan guyyaa 2-3 argeera. Dhugaan isiniin jedhama. Mee kottaa namni nutti dabalamee dhuma ani dhaabbadhee waayifaa kana bituu qabna hamee irrettanii saalfii tokko malee sodaa tokko malee sagalee nuu baasaa duwwaa min isin biraas waa haa ba'u. Hirrii masaa walitti lallama. Ani kana waama tokko goona nama milikkita agarsiisu naa ilaala goodaa ta'u gararraa ta'u kottaa waayifaa binnee fi galla nama ammasii kana keessaa moo waayifaa binnee galla. Inni alahaa dhufoos wangeelaanee qabatee maaliif nu gowwoomsa. Dhaggeeffadhaa qaxxaay viidiyoo kana hunduu faayidaa mataa isaatiif malee jechuudha. Namni dirqama meeshaa itti qabee dhaqii tajaajili shamarran biyyan baay'ee irratti jedhee itti qabee doorsisaan dhufanii sin tajaajilan jira. Of fayyaduuf ofii jedhanii malee si jedhanii akka dhufanii waayifaan kadhanne beeki jechuudha. Itti fufa viidiyoo. Waayifaa kana bitaa waayifaa kana sin eebbifna waayifaa kana bitaa waan kun bitaa. Isa kaan akka isaan itti dadhabes Waaqayyo karaa fedhasaa karaa jaalalasaa haa tajaajilu waayifatti kana bitaa. Waaqayyo bara keessa na eebbisu. Kanaafi wandeen immoo nama masiina bukkee dhaabbatee nu gammachiisuu qaba. Nu immoo isinii kadhachuu qabna. Waaqayyo akkamni eebba isaa isinii lolaasu. Mataa ofiidhaan tajaajiluun sirrii miti. Kanaaf immoo itti fayyadamteetti waan ta'eef nagaa argatteetti waan ta'eef hiphoon keessanii kamaa jira waan ta'eef akka kanaatti godhaa nama kana dhugaa isiniin jedha. Kan mataa isaanii akka hin tajaajille godhaa. Namoota Waaqayyo saba Waaqayyo. Qallaaliidha kun namni tokko iyyuu hin bitti. Ani hawwiin mataa kootii mana Waaqayyoo fi nan dhimman ture. Baranii gooftaaf ba'ee Waaqayyoo olaana jalaatii ba'uu dideennaan olaani jarra kaadhe horiin jarra kaadhe fixeennaan qotiyoon tokkitti hafte konfireensii godhabeennaan konfireensii irratti qotiyoo tokkitti qabuun konfireensii irratti kenne. Isa dhugaa Waaqayyoo na harka jiraannaan Waaqayyoof kennuu yookaan immoo nama tajaajilu maal gochuu garaan koo bal'aadha Waaqayyo na beeka. Iddoo aarsaa kana dhaabbadhee hin sobu. Hajii sobduun kaate waaqa sobaa goote gargara baafannu ya saba Waaqayyo. Piroomooshinii ni dubbachaa jiru ilaala. Waan inni galu dhabnaan har'a daataa naa bitee namni Waaqayyo waan hin godhu waan inni seenu dhabee. Namumti dirqamaan tajaajilisiin jedhee gara shamarranitti si erge maalidha? Of eeggadhaa shamarran keenya jechuudha. Shamarran keenya cimsaatii of eeggadhaa. Kan biraa immoo maatiin biyya alaatti shamarran ergitanii qabdan shamarran keessan gorfadhaa. Kan fuutanii ergitanis gorfadhaa. Qaxxaay viidiyoo kana ilaala. Barri kee eebbifamu jaallee uunatti. Yoo dhugaa anammaa har'ayyuun galu maallaqayyuun qabu homaayyuun galu daataa waan ittiin guuttadhu hin qabu jedhee dubbannaan ofii isaatiin maallaqa isaa baatee naa guute dhugaa sinaa eebbisu Waaqayyo. Dhugaa keetti jaalle ba'unati simmoo gosa baay'ee Waaqayyo bara kee eebbisu warri isa barbaaddan karaa keessaa aadi godhaa barri keessa naa eebbifamu dhugaadha Waaqayyo bara keessa naa eebbisu waan jennu wallaallee ani waan jedhu wallaalee Waaqayyo dachaa galgala kanaa kaasee balbala isaa sin yaaban. Waaqayyo dhugaa sinaa eebbisu kan isin gootanii inni booda nama ammasiidha kanii na bukkee dhaabbatee ayimu akkuma isheen jette akkuma gaariin jiru hamaan jira namoota of mul'isuu dadhabu borii waan akkasiitti ta'a har'a waan baay'eetu godhamaa jira waan ta'eef karaa keessaa waan gootan gochuu barbaada waan gootan bukkee dhaabbadhaa waayifaa kana bitaa waayifaa kana sin eebbifna waayifaa kana bitaa waan kun
Sistema isaanii argitanii warri fokkortanii warri gamtan jechuudha. Ganaa lallabna abdii, ganaa raanya, hojjetaa wangeelaa warquu, ganaa warra jedhan jechuudha isaan kun. Ganaa nyaanna jiraa jedhan immoo viidicha yeroon hojjedhu jechuudha oo yaadatu ta'aati. Dhaqaa viidiyoo ko jala laalaati jechuudha. Warra nu jibbattu biyyaa baa malee nuti biyyaan baanuudhaan eessatti biyyaa baasu la waldaa immoo keessaa nyaattu malee. Kanaaf iyyuu shamarran gaafa nuti viidiyoo tokko maxxansinu ragaa qabatamaan maxxansinu. Gulaallee calallee cuunfineet gara miidiyaatti baasna malee zimmi jennee nama tokko miidiyaa irratti hin baasnu jechuudha. Shamarran keenya arras borus irraa of eeggadhaa. Yoo sodaattan keessaan nama ammamii amma bukkee dhaabbate inni baasee nutti himoodhaan dhoksaadhaan jechuudha. Hojjetaa wangeelaa warquutu abdiidhaaf waayifaa kadhata. Maal jettu asirratti? Hojjetaa wangeelaa warquutu abdiif waayifaa kadhachaa jira. Waayifaa binnee gallaa jedha. Taratiitti taratee jechuudha. Kanaaf raajota himoo irraa of eeggadhaa. Warreen akkasiirraas of eeggadhaa. Maallaqa keessan bakka hin taanetti hin gumaachinaa, hin kanfaliinaa. Bakka daanaa of biliin hin nyaanne waldaa kiristaanaa keessa kaawwadhaa. Kurnoo keessan kanfaladhaa. Riisiitiitti kutadhaa malee hin nyaatamiinaa waldaa himoo irratti. Waldaa himoo jedhamu hin jiru. Waldaa kiristaanaa isa seerriif kaawunsiliin beektu qofaa beekna nuti waan ta'eef iyyuu. Sheer godhaa bakka dubbaa qaqqabsiisaa. Hacuucaanii rakkisee mana gadi baase kun amma yoomitti kan inni itti fufu harca'umsi ta'ee dhugaan itti fufu barcummi sobdoota ursee nuuf kufu maqaa waaqa keenyaaf hundumtuu haa gugguufu kun amma yoomitti kan inni itti fufu harca'umsi ta'ee dhugaan itti fufu barcummi sobdoota ursee nuuf kufu maqaa waaqa keenyaaf hundumtuu haa gugguufu. Dhaamsaanii dabarsa dhaamsaanii dabarsa gurra dhaga'utti labsa. Dhaamsaanii dabarsa.